Kanaaf jechoonni isaan gamaa gamanaa fuudhanii ilmaan Taaddasaa fi maal Mallasaa anaa miti kan jedhe muummicha ministeeraatu ECAtti Oromoota walitti qabee yoo na filachuu baattanis ani ilma Mallasaa ta'uu kiyya hin irraanfatinaa filannoo nan hataa jedhe. Maarree kan jiru dachii Taaddasaa Birruutu irra waan tureef filannoon qabdan warra ilmaan Mallasaa ofiin jedhuu fi warra ilmaan Taaddasaa jidduudha jenne. Ufuma maqaa ofitti baasanii maqaa san hoggaa miidhagsinee tottolchinee dhaadannoodhaan dhiyeessinuuf komachuun hin taane ofiif ofiin jedhan akkasiis Mallasaatu isaan guddise. Ilmaan abbaa gadaa jechaa turre waggaa lama didanii ilmaan Mallasaati akka inni nu barsiisetti filannoo hannaa jedhan. Maalaa jennuurree nu. Meegaa asirratti kan qeeqni gama biraatiin isinitti ka'u amma Minilik kaaftu warri Minilik sirna Minilik barbaadan Mallasaa barbaadan kan jettantu jira. Warri qeeqni isin irratti ka'u immoo sirni Mallasaas sirni Minilikis dur kufee isa durii sana faarsurra gara fuulduraatti kan jiru faarsurra sirriidha ture jedhaniiti keessattuu warri sin mormu sin qeequ. Rakkoon jira kana maal akka ta'e beektaa? Goolii ofii fuulduratti kubbaa harkaan tuqanii hoggaatti dhiiftee itti galchite maaltu galchiteeru? Minilik waan Oromoo godhe yaadannoo Oromoo keessatti maal akka ta'e osoo beekanii siidaa Minilik ijaaran san qofaa Minilik faarsan. Oromoo biratti Minilik faarfamaa miti jibbamaadha diina. Kanaaf Minilik kan faarsinuu miti. Kan gamoo isaa ijaare siidaa isaa ijaare nuu miti. Waan baay'ee si gaddisiisu agarta. Baalee dhaqee waan hin arge. Jara kanaan qeerroo 5,000 wareegamee aangootti isaan baaseef waan takka yaadannoo tokko osoo hin godhin. Gootota keenya busheessa nama Oromoo biratti diina nambar 1 ta'e miliyoona itti baasanii siidaa ijaaraa fi kan ajandaan godhinaa maal jechuudha? Maal jechuudha? Mallasaa immoo akkuma reefu siin jedhe isaan nu ilmaan Mallasaati kan jedhe. Nummoo Minilik illee irraa dhiifne Mallasaa illee irraa dhiifne jarri kun obboleeyya keenya kaleessa Mallasaa hin dongorsiise malee humnaan gadi qabe malee ilmaan keenya nu fayyadanii ilmaan abbaa gadaa odoo jennu ufumaaf deebi'anii Minilikiif siidaa dhaabanii nu ilmaan Mallasaati korojoo hannaa jedhanii maalaa jennurree goolii ofii duratti kuwaasii harkaan tuqanii hoggaa dhiinnee itti galchinu maa nutti galchitaniin waan hin taane. Garri fuulduraas yoo kan taatu taate paartiin bilxiginnaa isaan dhaabanii deemanis purely ilaalcha Minilik unitary state Itoophiyaa olaantummaa aadaa Habashaa jala jirtu sabaaf sablammoota cunqursanii balleessanii mirga sabaaf sablammoonni keessattuu adda durummaan Oromoon qabsaa'ee asiin gahe xiqqeessanii federaalizimii diiganii unitary Itoophiyaa tooftaa Mallasaatiin. Tooftaan Mallasaa maali? Qoqqoodanii uummata bituu. San qofa miti. Humnaan deemuu. Kanaaf isaantu ofitti fidee waan isaan ofitti fidan immoo uummata biratti baatirii itti ibsinee agarsiisu kun reefu siin jedhe hojii keenya. Unitary haa jettu malee gara PP yookiin Biltsiginnaatiin warri gara tokkotti harkifatu garasitti jira warri gara tokko garasitti harkifatu jira biyya kanaaf nagaa buusuudhaaf jara lamaan gidduutti finneeti biyya kanatti nagaa buufnaa jedhu. Warra gara tokkotti harkifatu keessa immoo paartii kee kan KFO keessattuu Jawaar Mohammad garasitti makame Dr. Profeesar Mararaadha gara biraatti harkisaa jira jedhanii sitti. Biltsiginnaa jechuun paartii Biraanuu Naggaati bar. Biraanuu Naggaa kan mormaa turreef gaafa inni Gonboo Sabaat tures gaafa inni Zeemaa tures waan biraatii miti gara wal jibba waan inni guraagee ta'eef miti. Ilaalchi kun biyya kanaaf hin ta'u. Biyya kanaaf kan ta'uu danda'u paartii Biltsiginnaa jechuun paartii ilaalcha Mangistuu Hayilamaariyaam deemsisaa turedha. Kan Akiliiluu Habtawald fa'aa gochaa turanidha. Nothing new. Biyya kanatti dibeetii lamatu ture. Ilaalchi tokko biyya kanatti biyyi kun wal lola sabootaa fi cunqursaa sabaatiin waan jaaramte as geesseef rakkoon maddi rakkoo biyya kana cunqursaa sabaati. Kanaaf saboonni hiree ofii ofii murteeffatanii ofiin of bulchaa qeefii irratti ofiin of bulchaa biyya waliin bulchuu qaban kan jedhu tokko. Gara kaaniin biyya kanatti rakkoon jiru sabni baay'achuudha. Kanaaf sabni kun cafallaqame waan kaleessaaf deengadda jedhamu argaa jirtu. Sabni kun cafallaqame eenyummaa waloo tokko eenyummaa Itoophiyaa jedhamu kan afaan tokko qabu eenyummaa tokko qabu jalatti centralize bifa ta'een buluu qaba. kan jedhudha. Erga humni humnoonni sabaa mo'atanii federaalizimiin gadi dhaabbatee jedhe booda rakkoon biyya kanaa federaalizimiin saba irratti ta'udha. Kanaaf federaalizimiin sabaa diigamee geographic ta'uu qabaadha. Akka namoota waliin beeknetti maaliif haasayan? Ifaan ifatti afaan isaanii irraa waan dhageenyedha bara. San qofaa miti, heera ittiin bulmaata paartii isaanii fudhadhu. Paartiin naannolee irra jiran tokkoffaa sabaan ijaaramuun sirrii miti jedhanii kan yaadan. Sabaan ijaaramuun, paartiin tokko sabarratti hundaa'ee ijaaramuun sirrii miti. Kana jechuun har'a paartii diiganii borummoo naannoon tokko sabaan ijaaramuun sirrii miti. Kanaaf diigamuu qabaadha. Ifatti waan barreessanii lafa kaa'anii waan afaaniin dubbachaa jiranidha kan dubbachaa jirru malee hamii miti. Waan dhuunfaadhaan ba'e nuuf waan biraati. Ifaan ifatti public record. Kitaabilee isaan barreessaa jiran, barruulee isaan amma Adaamatti ittiin leenjisaa jiran irratti ifaan ifatti sabaan gurmaa'uun ta'uu hin qabu. Sabaan gurmaa'uun qabu, wanni saba jedhamu diigamee namni akka dhuunfatitti, akka qeenxeetitti ijaaramee deemuu qaba kan jedhurraa kan deeman. Kan ammoo biyya kanaafis furmaata hin qabu, Oromoos of duuba deemsa malee deemsa jennee yaadnu.